Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra turtaniis warra amma dhuftaniis hunda keessan Rabbi isin haa milkeessu. Du'aa'ii sheekota keenyaa Rabbi isin haa qeebalu. Bakka isaan isinii kadhatanii ol Rabbi isin haa qeebalu. Milkii addunyaa ta akhiraa Rabbi isin haa milkeessu. Cinqii addunyaa akhiraa Rabbi isin irraa haa fageessu. Arra gammachuun nu boochisu jira, ni gammanne. Rabbii nu gammachiise mee alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gammachuu amma harkanne tana ta zalaalam itti fuftu Rabbi nu haa godhu. Bismillah itti fuftu Rabbi nu haa godhu. Sheekota ka barakaan jala deemtu Rabbi nu haa godhu. Barakaa akkuma isaan jaan quraanaa qaba, diinii qaba, mana quraanni keessaa qaraamu sheeyxaanni seenee waa irraa fuudhuu hin dandeehu. Mana Qur'aanni seenu maleeykaatu marsee eegaa, balaan takkalleen seenuu hin dandeeysu. Gara Qur'aana Rabbii yoo deebine, Rabbiin guddaan Qur'aana barakaa qabu gara keeysan gad buufne ja'a. Qur'aana arrallee asi jiruu teenya jiruu barakaa godhee nuu bareechu, ka borullee manguddoo nuu tahee guyyaa hamaa namni manguddoon harkanne san fuuldura Rabbiin magantaa nuu dhaabbatu Qur'aanni nuti qabnu sani. Gara Qur'aana kanaa yoo deebine barakaan biyya ni deebiti. Warra Qur'aana qabatee bakka itti kufee ka'u Rabbi nu haa taasisu. Warra Qur'aanaan kufaatii jalaa bee Rabbi nu haa taasisu. Warra Qur'aanaan rakkoo jalaa bee Rabbi nu haa taasisu. Warra Qur'aanaan dhibdee wallaaname Rabbi nu haa taasisu. Akkasii arra isiniin asii walitti qabamtan kun matoota yookaan warra biyyaan deemu hedduun keessanii. Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hadiisa Abdallah ibn Umar odeeysan ka Bukhaarii Muslim keeysatti, kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi jen. Isin hundinuu tiisiteedha, waan tiisitan irraa gaafatamtan janii. Jalqaba irra imaamaa jira, itti aansee amiiraa jira. Imaama jechuun namuma nama dura deemu, fedhu dubartii taha, fedhu dhiira taha, namni nama dura deemu maal jaama? Imaama jaama. Imaama jechuun dura deemaa jechuudha. Isin arraan tana hawaasa dura deemuudhaan haadholeen afooshaa, amiironni majlisaa akkuma waliigalaattu dura bu'oota taatanii jirtan, amiirota kuun imaamota. Jalqaba irra namni gaafatamu hawaasa hangam takka tajaajilte, hangam takka gara diinitti harkifte, hangam takka amaanaa sirra kaa'amte galmaan geesse imaamotaa gaafatama, itti aanee amiirotaa gaafatama. Akkasumatti abbaan warraa mana isaarraa hangam takka hawaasa kee, maatii tee, haadha manaa, ilmaan kee diin irra guddiftee leenjifteen gaafii abbaa manaatii dhiyaattu. Haati manaalleen jalaan baatu, itti fufaan baana itti gaafatamni hanga gabrittii ga'utti. Alaa kulli haal isiniin har'aa si walii qabanne kun hawaasaa isin jala deema. Haati afooshaadha, afooshaa si irratti hanga danda'ame takkatti gara diinitti katarkisuu yoo baatte, gama diinitti fiduu yoo baatte, hangam takka afooshaa dura deemaa turte san salaata irra jabeessitee, qaraatii irra jabeessitee irraa gaafatamuun keenyaaf hanqabuun baana. Itti gaafatama jalaa ba'uudhaaf akka amiirotaattis warri afooshaa hoogganuus amiirotuma jedhan. Amiira jechuun afaan Arabaati. Amiira jechuun nama namaan deemu, nama nama hoogganu. Warri afooshaa hooggananis amiirotuma jedhaman. Afooshaa isaanii irratti akka waliigalaatti immoo amiironni majlisaa nama hundaafuu dura bu'oota. Magaalaa isaanii wali qabee deemaani, baadiyyaalleen isaan jalatti hidhattee salaatti. Akkuma waliigalaattu hawaasa baadiyyaa magaalaa isaaniitu irraa gaafatamaan baana. Kanaaf itti gaafatamni keenya guddaa tahuu beeynee itti gaafatama jalaa bahuudhaaf ijibbaata godhuu qabnu hunda godhuu nu feesisa. Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Kaleessa diin qubsiisuu keessatti, diin bakka tana gad dhaabuu keessatti fakkaataan qabdan, shoorri isin taphachaa turtan kaleessa guddaadha. Haadha teenya haajiyaa irraa gakkaasee haadha teenya haajiyaa tan lafa irra taa'u jiru tana nuu kanita irraa gakkaasee galanni amiirota yookaahu hooggantoota kaleessa majlisa kanaaf koree ta'anii hoogganaa turanii isaan yoo lafa kannan kun waan barbaachisu barbaadee, waan wali qabuu qabu wali qabee, bakka tana irratti ijaaramee har'a aduu nurraa dhorke kan akka ijaaramu warri taasise galanni isaanii guddaadha. Mee takbiirtaa naa jaafe. Osoo lafti tun jiraachuu baatte waa irra ijaaruudhaaf lafaan kaanuu turre. Sababaa lafti tun nuu kannamuutiin waa ijaaruudhaaf koreeleen teenya lafaa kaatee baadiyyaa magaalatti iyyattee jaarmee eegaltee jaarmeeni guddaan kun asitti argame. Akka hawaasaatti hawaasni keenya jalaa awwaattanii gaafa dhufanii ulaa isin dadhaa'an waan deemaniif beeytanii arjoomtanii xiqqoo qabdan waliif fiddanii jaarmeeni bareedaan kun sababaa keessaniin asi ijaarame. Galanni isin Rabbi biraa qabdan ka akka namaattis nu biraa qabdan guddaadhaan baana. Nuti waan isin eegaltanii xumura irraan geessan dhufnee wassalaam gabbuufne malee waan lafaa kaafnee waa daleeynee miti. Dalagaan tun caalmee teessaniin baana. Hedduu daleeydan, diiniif lafee duudaa taatanii xiqqaa guddaadhaan wal utubdanii. Baadiyyaa magaalaan harka walin laattanii, beekaa wallaalaan walii iyyattanii, fageenyaa dhiheenyaa wal qabattanii, tokkummaadhaan sossootanii, sheekha arra gara biyyaa finnu kanaafillee akka gaafa dhufan gartee nagayumaan dhufanii laaftumatti qaraatii nu eegalan namni karaa dura tolche isiniin baane. Allahu Akbar. Osoo kaleessa isin laffa'uu baattanii arra laaftu sheeyni dhufanii qaraatiin eegalan. Osoo isin kaleessa if kennitanii laffa'uu baattanii arra sheeyni laaftutti dhufaniin qubatan. Waa hundumaafuu diiniif lafee duydaa taatanii hanga Rabbi isinii laaffisen laffaatanii ijibbaata godhuu qabdan hunda gootanii gaafa waan qabdan fixattan liqeeyfattanii dalagaa diin tana dalagaa turtan galanni keeysan jannataan Rabbi isinii haa deebisu. Hortee teeysan keeysaan ulamaa'ii Rabbi isinii haa baasu. Ulamaa'ii Sheey Mahammad caaltu hortee teeysan keeysaan Rabbi haa baasu. Ulamaa'iin akka isii biyya tanatti amma duran arkamin Rabbi isin keeysaa haa baasu. Galata keeysan yoo sanumaan taate malee wanni Rabbi isin haa galchuun jennu eega jannataatiin jirtu asitti jiruu bareedduun ilmaan gaggaariin achi jannataan Rabbi galata isin haa deebisu. Hedduu takka isinirraa gammade amma wanni reefu na boochisan ta gammachuu tiyyaa caalaa laffaatiin ta'een san lafa baduu dhabuutu na gammachiisee na boochise. Hawaasni keenya kun hedduu laffaa turanii laffaatii teessan san osoo irra aalimni itti dhufu baate Laffaatiin kaleessa laffa'aa turtan san bilaash taati. Arra immoo Rabbiin lafaayii teessan bilaash hin goone, lafaayii teessan lafa hin balleessine, lafee irra isinii buusuutu haasawa na dadhabsiisee hin baane. Rabbiin akka fedhu qaba. Gammachuuf gaddinis isarraa dhufa. Kalee yoo gaddinellee arra nu gammachiisee jira. Rabbiin gammachuu tan waliin nu haa dhaabu. Mana mana keessanii gammachuu Rabbi isinii haa galchu. Mana mana keessanii Rabbi gammachuu isinii haa galchu. Wanni jabduun nuti isinit dhaammannu keessumattuu amiirota keenyatti akkuma kaleessa dalagaa turtan khidmaan diin wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin ja Rabbiin hanga guyyaa qabrii seentuutti ibaadaa ittuma fufii ja. Ibaadaan Rabbii gaafuma duunee qabrii nu kaayan nurraa hafti malee hanga lubbuun jirrutti yoo qabrii afaan qarree gubbaa jiraannee siree mana hakimaa gubbaa yoo jiraannee huu dandeessu taa'ii salaatii dadhabdu ci'ii salaatii jiraame ibaadaan hin cittuun baana. Khidmaan diin ibaadaa jabduudha. Hawaasa wali qabdee baradhaa jechuuniin hawaasa ammaa barnoota dhiiftan jettee barnoota irra walii ittisuun ibaadaa jabduudha. Sababaa keetiin nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi aliyyii waan janiin sababaa keetiin namni tokko qaceelee diin kana qabachuutu kormaa gaalaa diimaa sadaqachuu irra siif caalaa janiin. Gaala sadaqachuu irra Gaala diimaatu Araba biratti darajaa akkaan qaba jenna. Gaala diimaa sadarkaa qabu san kannachuurra nama tokko kara diin kanaa harkiftee as fiduutu sawaaba keessatti irra guddoodhaa jeneen. Isiniin har'a hooggansa taatanii hawaasa magaalaa tanaa guutuun isin jala wali qabamu ka baadiyyaallee yoo yaamtan isinii awwaatu kun dubbii laaftuudhaa miti. Kaleessa gaafa haati teenya Khadiijaan faan ergamaa Rabbii wajjin dhaabbatan akka arraa kanatti bal'inni hin jiru, akka arraa kana nageenyi hin jiru, akka arraa kana wali awwaachuun hin jirtu, akka arraa kana wal jala deemuun hin jirtu. Akka arraa kana lafti toltee namni hundi diin jaalatee hin jiru. Yeroo namni diin kana jaalatu tokkolleen hin jirre keessa kophaasii Nabi Muhammaditti aantee salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi islaaminaa tana fudhattee abshiru waa takka hin taatu. Ati nama rahima maxxanfatu, nama yataamaadhaa tolu, nama nama jaarsa hin qabne bira dhaabbatee gargaaru, nama keessummaa karaa deemtu gargaaru Rabbiin sin miidhu abshir jettee ni jajjabeessaa turte. Gaafa dubbiin itti jabaatte fuutee ilma adeera isii tokko jira. Kan nama wallaanu ka kabiiraati isa birallee geessitee waan akkanaatti dhufa waan akkanaatti dhufa jettee gaafa itti himtu nama dur kitaaba dur dubbisee tooraatii fi kana kana beeku wahuma akka Muusaa faan rabbuu tureetu irrabbuu jira. Namni kun nama jabaadha jee osoo inni ergamuun isaan beekamin qaallichi san jabina isaallee fuuldura isaallee waa hedduu akeekanii turan. Ilaa sadarkaa sanitti deemteeni jajjabeessaa turte jajjabeessaa turte Khadiijaan. Durri nama diin kana amanee qeebalee Khadiijaadhaan baana. Irra bakka Khadiijaa isiin duute isinii jiraan baana. Bakka Khadiijaa san qaawa isii namni nurraa cufu warra eenyu? Isin kanaa jechuu. Khadiijaan kalee nam tokko turte irra isin nama 100 nama hedduudha nama kumaa oli isinii akka jirtanitti islaaminaa qabatee jiru. Hawaasa isin jala jiru akka jirutti islaaminaa qabatee jiru. Waa wanti nama dhibaa takkalleen hin jirtuun baana. Nama tokkootu yoo jabaatee murate biyya jijjiiruu dande'a. Nama lamaan yoo wal qabatee biyya takka ni jijjiirra jee lafaa kee jijjiiruu dande'a. Isiniin hedduun kun biyya hedduu jijjiiruu dandeessan akkuma sheeyni keenya amma dhaamsa isinitti dabarfatan magaalaan teenya tun jijjiiramtee imaama baadiyyaalee zooniilee tana hundaati waan ta'eef magaalaa tanarra jijjiiramni ajaa'ibaa mul'achuu qaba. Hijaabni asirraa calaqqisuu qaba. Diin asirraa akkana dhangalee baadiyyaa tana guutuu wal gahuu qaba. Ifni toohidaa asirraa dhangalee baadiyyaa wal gahuu qaba. Karaan nu keessa baha. Ifa toohidaa namni karaa deemullee nurraa qabsiifatee Shawaa fi Shaggaritti illee galchuu qaba. Kan akkasi murannoon lafaa kaanee namni nu arku hundi daawatan badaniyyaa jenii jirti. Ta amma nuti isinitti haasawu jirru tun daawaa qowliyyaa janiin haasawa. Daawaan badaniyyaan uffatuma keessan kana laaleen namni yaabu namni muslimaa kun numa babbareeda jee inni uffannelleen isin laalee uffataan baanne. Kana amma maaliin daawaa gootan? Qaamaan daawaa gootan jechuudha. Hijaaba uffattanii gaafa isin akkana wal jala babbareeddanii haatan sa'adoo namni islaamaa hoggaa uffatee bareeda waan jiru inni makiinaa keessa taa'u isin gallaalee isinirraa barnoota fudhatee akkasii uffataan baana. Saniif jabaannee tokkummaadhaan wal dhageenyee wal hooggannee walii hoogganamnee wal yaamnee walii awwaannee wal jala yoo deemne bakki nuti hin geenye hin jirtu. Kaayoon teenya guddoon ta sheekaalleen hawaasni keenya ka dur darasoota nyaachisee obaasee barsiisaa ture sun osoo barsiisuu qofa hin taane ifillee barachuu qaba, kannachuu qofa osoo hin taane fudhachuullee qaba. Asiin biddeena darastichaa yoo kanne asiin ammoo waan biddeena caalu irraa fudhachuu qaba. Asiin marqaa yoo itti kanne asiin ammoo kitaaba irraa fudhachuu qaba waan jiru sheekonni keenya yaadanii biyya tana guutumatti manguddoo irraa gakkaafnee dargaggoo fi shamarran itti aansinee ilaa xiqqaa gabbuunee jijjiiruu qabnaadha kaayoon isaanii. Ilmaan barsiifadha, ijoolleen barsiifadhaa nama booda hafuu qabdi. Haawwan keenya fi barnoota seenuu qabaniidha. Manguddoon teenya ifii barnoota seenuu qabdiidha. Waan kana ni dhageenya moo hin dhageenyu? Barnoota ni seennaami? Qaalii amiirota keenyaa qaceelon nuu godhuu akka qabdan jabeessinee isin dhaammanna. Maaliif jennaan nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi waan jennu man ataa'anii man ataa'a al-amiira faqad ataa'anii wa man ataa'anii faqad ataa'a Allah wa man ataa'a Allah dakhala al-janna jenna. Namni qaalii hooggansa isaa godhe qaalii kiyyallee godhee jira jenna. Namni qaalii kiyya godhe ka Rabbiitiis godhe, namni qaalii Rabbii godhe jannata seenaa jenna. Faallaa saniitti waman asal amiira fagada asaanii waman asaanii fagada asallaaha waman asallaaha dakhala naara jenna. Namni amiira khilaafe naas khilaafee jira. Namni na khilaafe Rabbiis khilaafee jira. Namni Rabbi khilaafe ibidda seenaa jenna. Qaalii amiirotaa godhuun dirqama jechuudha. Asirraa baranna. Quraana keessattis wa atii'u Allaaha wa atii'u rasuula Wa ulil amri minkum. Qaalii Rabbii Rasuul godhaa, qaalii nama isin dura deemuullee godhaa jedha. Amiirota baanee jechuu kiyya. Nama karaa kheyrii irra nu yaamu, nama karaa Quraanaa nu yaamu, nama karaa barnootaa nu yaamu, nama karaa toohidaa nu yaamu. Qaalii isaanii godhuu akka qabnu Rabbiin ayata Quraanaatiin nu dhaammata. Nabiin hadiisaan nu dhaammata. Kanaaf qaalii isaanii goonee jala deemuun bakka kheyriitti yoo nu yaaman jalaa awwaachuun Quraana irra yoo nu yaaman dheeynee bakka sanii barachuun dirqama keenyaan baana. Hooggantoonni keenya akkuma dheengadda isin ibsine warruma kaleessa mana kana ijaaraa turan, warruma kaleessa diin kana asi gad dhaabuuf laffaa'aa turan, warruma kaleessa diin kanaa wajjin kufanii ka'aa turan, warra kaleessa bal'oo fi rakkoo keessattis gaddaa gammachuu keessattis osoo diin kanarraa hin dheessin diin kanarra cimanii hanga Rabbi isaanii laaffise tattaafachaa turan isaanuma san gad jabeeyfannee qaalii isaanii goonee jala deemnee waliin gara fuulduraa tarkaanfanna waan jiruuf isaanuma isinii dhiifnee turre ni beeytanii miti. Isaanuma jala nuu deemtanii isaanilleen jabaatanii mudhii hidhatanii amaanaan diin amaanaa jabduudha. Hanga Rabbiin isaanii laaffisetti hanga dandeeytii Rabbiin isaanii kennetti fattaqullaha mastaxa'atum jaa Rabbiin hanga dandeeysaniin na sodaadhaa jaa hanga isaanii laaffattetti hanga dandeenitti wareegama barbaachisu kafalanii isin kana mataa wali qabu isinilleen jalaa awwaattanii wali qabamuu fi ka qabdan asumaan jabeessinee isin dhaamana. Nurraa dhageessan moo kami? Maashaa Allah, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Warra diiniin jijjiiramu Rabbi isin haa taasisu. Warra diiniin jijjiiramu Rabbi isin haa taasisu. Amiirota keenya jala deemnaa warri attami harka nuu baasa. Allahu akbar. Maashaa Allah, hayyee gannaa deebisa. Mee amiironni keenya illee harka naa baasa ni deemnaanii. Isinirraa dhaga'uu qaban isaan kun harka nuu baasa. Isin hundinuu nuu baasa. Warri irra dhuftan kun isinuu amiirotumaan baana. Maashaa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallaahi Rabbi ol isin haa fuudhu. Ummataan ni deemtanii mi? Maashaa Allah. Amaanaadha. Kalees nuti isinirratti hanga Rabbi nuu laaffisetti hanga isin dalagaa turtan ni beeyna. Hanga isin dhiyaannee agarretti kheyri isinirraa beeyna. Tajaajila diiniif wal dura dhaabbachuu keenyaafaan an akka kiyyatti amma hedduu na gammachiifti. Yeroo garii ijoollummaan nu dhufteellee walitti qalbiin akka tokko nu tattaate san ijoollummaa innee bira kunna leecalloo diin qabaachuu keessaniitu waan san irraa nu mul'ata. Dhugaa Rabbii dubbachuuf osoo leecalloon diin isin bira jiraachuu baattanii diin dantaa isaati fedhu as jiraata fedhu kutarran kaanneen baan. Allahu akbar. Leecallooytanii diiniif hangas dhaabbattanii loluun keessan hangas dhaabbattanii falmuun keessan akka arrallee isinumaan jabaadhaa isiniin jennu nu goote. Osoo isin kaleessa gartee caluma jettanii diin nu keessaa kutee dantaa isaati jettanii waan ustan taate waa takkallee gartee namni kun diiniif kaayoon qabu, diiniif faayidaan qabu, hawaasaaf illee faayidaan qabu waan jiruun nama dhagayama. Arra bakka tanatti isin hin dhiifnu faayidaan qabdanii. Kalee diiniif qabsaa'uu keessanii fi nu dura dhaabbattanii akkamitti diin dhabnettanii loluu keessaniitu Leecalloo diin ni qabanii nu mullisee warrummaan leecalloo diin qabu kun kaanillee if jala guddisaa wal tinnisaa waliin fuulduratti haa deemani jennee isin dhiifne. Baga nuun loltan. Baga nu dura dhaabbattan, fuuldurallee gaafa waan hin taane gartan nuun loluu qabdan, nu dura dhaabbachuu qabdan. Waa hunda irra qaalii walii godhuun sirrii miti. Gaafa wanni hin taane dhufte wal dura dhaabbachuun dirqama ta'a. Waliin loluun dirqama ta'a. Maaliif jennaan, waan takka walii qabne yoo dhabnes waan san walumaan dhabne, yoo harkannees waliin harkanne. Dhimma tokko waliin nu fida waan ta'eef, dhimma tokko walii qabna waan ta'eef, dhimmi keenya ka hunda keenyaati waan ta'eef, waan taaturra wal deeggarree waan hin taane irratti waliin lolachaa deemuun, wal gorfachaa deemuun dirqama keenyaan baanna. Ammoo wanni isin dhaammannu jabduun, akkuma kaleessa baadiyyaallee if jala qabdanii, gaafa sagantaaleen adda addaa jirtu yaamtanii if biratti akka waliin gartee fuuldura deemtan wal jajjabeessaa turtan, arrallee wal jajjabeessuu qabdan. Sheeyni kuma reefu isiniin jaan kophaa isaanii bakka takka illee ga'uu hin dandeenyu. Nulleen hanga feene yoo carraaqne waa takka illee godhuu hin dandeenyu, yoo isin nu bira hin jiraanneen baana. Waliini wal guunnee, namni guutuun hin jiru, wal guuta malee, yoo nam fuuldura kiyya if harke duyduuba kiyya obboleessi kiyya yookaan obboleettiin tiyya narraa agarte malee, waan duyduuba kiyya jiru hin harkaan. Waan duyduuba kiyyaa isin kanaa narraa harka hamtu jechuu kiyya. Ta isin duuba jirtu naa isinirraa harka, akkana namni wal guuta. Daawwitii caalaa nama fiitu walii daawwitiidha. Nama hin qabne daawwitiif laalaan baana. Yoo nama qabaatte gartee nama saniitu waan daawwitiin hin agarre hunda sirraa arga. Nuti waliif daawwitiidha. Hamtuu jirtu walirraa laallee, wal babbareechinee, bakka irruu fi hanqina jiru wal guunnee waliin gara fuulduraa deemuu danda'uu qabna. Wanni isiniin jennu tanaan baana. Ammoo waan sheeyinni akka kaayootti gajjabeessanii biyya deebi'aniif tana isinilleen akka kaayoo qabattanii irra nuu dalaguu akka qabdaniin jabeessee isinit dhaama. Wanni guddoon sheeyini galaniif dirqama hawaasa keenya immaan irraa haayinnee, wallaala keessaa gara beekumsaa, dukkana keessaa gara ifaatti, baadiyyaa magaalaa, xiqqaa guddaa, manguddoo fi haawwan, shamarranii dargaggeessa wali qabnee kara diin kanaas deebisuu qabnaadha. Jalaa awwaannee abbaan manaa waliin jirtanii waan isin jettanii inni godha. Ijoolleen teessan isin bira jirti, to'annoo teessan jala jirti, waan isin jettanii inni gooti. Akkuma walii galaattu wal dhageessanii, wal kabajjanii, waliin ilmaan illee barnoota neeyxanii, sheekota keenya gattaa asumarra gattaa birra asumarra gattaa, barakallahu fiikum. Ilmaan illee barnoota neeyxanii, ifiifillee barnoota seentanii gara fuulduraa deemuun dirqama ta'an baana. Kanaaf warra baratee barsiisu hunda keessanuu Rabbi isin haa taasisu. Bismillah, warra baratee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Haawwan keenya kana ka guyyaa jummaa ganamaan masjiida dhaqanii quraana banatanii qaraan Rabbi nu haa agarsiisu. Biyya namaan namni manguddoon haawwan ganamaan masjiida seenanii suuraa kaaf qaraaniin baana. Arra isinii quraana akkasin nuu qara'u arkuu caalaa wanti nu gammachiisu hin jirtu. Laffaatii laffaanu tanallee akkuma isin akkas taataniif laffa'u jirra. Sheenillee wareegama kafalee biyya galuun akkuma isin akkas taataniif, gaafa isinii quraana qara'u agarre, isinii gartee hadiisa himu gaafa agarre, bargana ol kaadarii tokko tokko bakka sheeyni jirutti waa walitti himuudhaa teessaniin baana. Inshaallah namni akka itti leenjii fudhatu ol ka'eeti bakka sheeyni jirutti, bakka aalimni jirutti ol ka'ee qaala rasuulullaahi jee hadiisa himaan baana. Qaala Allahu ta'aalaa jee quraana himaan baana. Boru arrumaan tana yoo taate malee, boru wanni gamasittichi ilaalan hedduun as dhufu jirti waan ta'eef, fagoon jirtu guyyaan isin itti ol kaatanii sheeka duratti hadiisa himtan dhufa jiraan baan. Yoo jabaattanii barattan, yoo wal dhageessanii, hawaasallee if jalatti hiriirsitanii, namni hanguma diin kana laffe, hanguma diin kana keessaa qooda qabu itti laffee ammallee fuuldura deemuudha qaba. Maaliif jennaan, diinuma laffaataniif kanaahu, diinuma dhaabbachaa turtaniif kanaahu, diinuma wareegama kafalaafii turtaniif kanaahu, yoo dhandhamtanii mi'aa isaan agarre akkaataan isin itti gartee ilmaan barsiifattan hin jiru. Diin kana sa'a doowwuma laffa'uu qabneef laffaanee fi gaafa barattan mi'aasaa beeytanii hin baana. Barattanii mi'aasaa beeytanii baga laffaaneef, baga akkas taaneef, baga akkas taaneef jechuudhaaf murannoo fi kutannoon gara barumsaa seenuu isin feeysaan baana. Kami barattan gamtaadhaan wal ijaaramtanii, akka maaddaa araashii bakka takka godhattanii, nama isin barsiisu tokko godhattanii barachuu, akka dhuunfa dhuunfaatti darasicha mana keessan jirurraa ilmaan barsiisaa, abbaa manaatii fi isin walumaanuu taatanii barachuu, afooshaa teessan hundaan darasicha mana keessan jirurraa baradhaa jettanii karaarra kaayuu, ifiifillee akkasumatti itti fufuu, kana wanni isinirraa barbaachisu. Akki biitii namaatti jijjiiramtees akkasi. Wal totto'attanii, amiironni keenya amma guyyaa muhaadaraadhaa baadiyyaa magaalaa sagantaa akkanaa jira, guyyaa akkanaa koottaa jettanii nu yaamuun hojii teessani. San qofa osoo hin taane, iddoo maaddaaleen haraashii itti baratamtu dheeyxanii, haala kamiin barachaa jiran, fuuldura deemaa jiran moo duyduuba deemaa jiran, jabaachaa jiran moo laafaa jiran, waa hubachaa jiran moo akkami jiran waan jiru lallaaltanii irra jajjabeessuun, bakka laafinni jiru cimsitanii, bakka jabeenyi jiru daran akka jabaatan godhuun gahee teessaniin baana. Haala saniin wal totto'attanii, wal hordoftanii fuuldura nuu deemuu akka qabdan jabeessinee cimsinee isinit dhaammanna. Warra khayriirra wal dorgomu Rabbi isin haa taasisu. Bismillah, warra khayriirra wal dorgomu Rabbi isin haa taasisu. Warra kheyriidhaan fuuldura jabaatee cimu Rabbi isin haa taasisu. Warra hujiin isaanii ta addunyaa akhiraa bareeddeef Rabbi isin haa taasisu. Dhugaa Rabbii dubbachuuf heddu daleeydan, heddu laffaatan, galanni keeysan yoo Rabbummaan jannataan isinii galche malee waan nutti daleeydan fayyaadaa isiniin jechuun isinii galuu miti. Rabbi jazaa keeysan jannataan isinii haa deebisu. Galata keeysan jannataan Rabbi isinii haa deebisu. Akkuma isin laffaatanitti waa hunda laaftuun Rabbi isinii haa taasisu. Ukhdum man khadamanii wakhdac man khadamaki jeen jan Rabbiin addunyaan nama diin kiyya tajaajilu tajaajili, nama diin kiyya duyda gale khaddayii jeen jan, ganii jeen jan. Diini fuula deebitanii diin khaddamaa jirtanii addunyaa Rabbi isin haa khaddamsiisu. Warra addunyaan hirba isaanii jala galteef Rabbi isin haa taasisu. Rabbiin guddaan walaw anna ahlal quraa aamanuu wattaqow lafataxna alayhim barakaatin minas samaa'i wal ard. Ummanni tokko osoo akkuma jiraniin magaalaan takka yookaan afooshaan takka Rabbitti amantee, qaalii Rabbii gootee, Rabbi jala deemtee, Rabbiif hoogganamte, barakaa samii gabbannee fi ta lafaa baafnee fi ta bitaa mirgaatti yaafnee hin bilcheessinuu bilchoo nyaachifna jee dubbate. Dhuguma Rabbii yoo nuti gara diin kanaa deebine, kara diin kanaa yoo xiqqaa guddaan, dhiiraa dubartiin, manguddoo haawwaniin harka marannee taa'uu dhiifnee, marxifannee mudhii hidhannee gara diin kanaa yoo deebine, barakaan ni buuti, Rabbi nurraa jijjiiraan baanna. Jijjiiramni diiniini malee. Inna Allaaha la yarfa'u bihadha alkitaabi aqwaaman wa yada'u bihi aakharin. Rabbiin diin kanaan abbaa fedhe sadarkaa isaa gad buusa, abbaa fedhe illee sadarkaa isaa ol kaasa. Yoo diin kana sii kenne si ol fuudha. Nama diin dhoorkate gad buusaan baana. Bilaal keenyaa sii dhaqanii gabrichi Umayyaan faan bitanii akka gabraatti itti fayyadaman. Gabroota gabra ta'uu isaatii wajjin mootota Makkaa, mootota Qureeshii irra caaluun isaanii diin kanaan hin baana. Kanaaf nulleen diin kanatti harka marannee, diin kana jabeeffannee, hawaasa keenya hooggannee, khayriirra wal yaamnee waliin gara fuulduraa deemuudhaaf ijibbaata godhuu qabna. Namuutu ifirraa kaanee jabaachuu nu feeysa. Obboleeyyan keenya, ollaa keenya, ilmaan keenya, abbootii mana keenyaa, rahima keenya, obboleeyyan keenya gara diin kanaa yaamnee hanga danda'ametti maan baranne waan jiru kanaan gara barnootaa wal finnee wallaala dachii itti dhiphifnee as keessaa balleessuu qabna, bachiisuu qabna. Kaayoon teenyaa fi fedhiin teenyaas tana, isinis tanarra nuu jabaattanii daleeydanii walumaan taanee akka wallaala biyya teenya keessaa baafnu Rabbi nu haa gargaaru. Bismillaahi, Rabbi nu haa gargaaru. Sheekh keenya Sheekh Mahamad umrii isaanii Rabbi nu haa dheereysu. Bismillaahi, umrii isaanii Rabbi nu haa dheereysu. Nauma diin kanaaf kaleessa irraa arraas duriis tahee arra hanga boruutti illee lafa hunda Rabbi nu haa milkeessu. Nama diin kanaaf kaayoo bareedduu qaban hunda Rabbi nu haa milkeessu. Ulamaa'ota keenya illee Rabbi umrii isaanii nu haa dheereysu. Ka du'an jannata Rabbi nu haa qubsiisu. Isinillee ifaa dhufe kana jalaa isin oofinii warra irraa qabsiifatu Rabbi isin haa taasisu. Fuuldura keenya guyyaa hamaa jira. Guyyaa aduunis dhaamtee jiininis dhaamee ji'aa fi aduullee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walin maratee dachii walit dukkanooytee, warra asit diin qabate, warra asitti ibaadaa jabeeffate qofaaf ifaan qabatee nama kaaniif dukkanooytu guyyaa sanii fuuldura keenya jira. Guyyaa san munaafiqtoonni dhiiraalleen ka dubartootaallee wanni isaan ja'an muumintoota Rabbitti amananii arra diin kaddamanii, baratanii, barsiisanii, itti hojjetanii akhiraa tolfataniin unzuruunaa naqtabis min nuurikum jedhaniin, yaaboo nu eegaa, ifa isinirraa qabsiifannaa, dukkan akkatti yaanu wallaalle, kara yaanu wallaalle jedhanii itti lallaban. Wanni isaanii deebitu maal jennaan, irji'uu wara'akum faltamisuu nuura, deema addunyaa dhiiftanii dhuftanii ifa achi barbaaddadhaa jedhaniin. Guyyaa sanichi namni garaa namaa laafu hin jiru, rahmanni ka arraa kun hin jiru. Nafsii nafsii jedha namni hundi, yaaboo tiyyumaan naa baasu, tiyyumaan naa baasuu gad dhufu. Guyyaa tiyyaan na haa baasuu san warri irraa asirratti tolan, warri irraa asirratti diin qabatan, warri irraa asirratti diin baratanii itti hojjetan ifaa qabsiifatanii deemanii baana. Ifaa dhaamaa achi dheeynee namaan nuu qabsiisaa jechuurraa asii qabsiifannee deemuu nu feeysa. Guyyaan akhiraa guyyaa galataati malee guyyaa dalagaatii miti. Dalagaan ganda addunyaa jirti, galanni immoo akhiraadha jira. Addunyaa irra namuuf fiigee waan Rabbiin isa soore galgala ilmaan fatarsiisa. Akhiratti immoo waan irra dalagatan nyaatan malee gabbahanii dalagachuun, kuulii carraaqqachuun, ooyiruu fi akaaffachuun hin jirtuun baana. Bakki itti namni dalagatu ganda kana. Ganda sanitti immoo galata qofaatu jira. Wamaa adraaka maa yawmuddiin jeen Rabbiin, guyyaa galataa waan inni ta'e maaltu si beeyse jaan. Guyyaan san guyyaa galataati malee maaliki yawmiddiin jennee Quraana keessa qaraana. Rabbiinuu mootii guyyaa galataa jenneeni. Guyyaan galataa guyyaan akhiraa guyyuma galataati. Guyyaan dalagaa arra dalagachuu qabna. Quraana harfii takka qara'uu irratti 10 harkanna, sadii irra 30 harkanna. Nama Rabbii wajji haasa'u taanee mindaan keenya guddaadha. Wanni ittiin jannata keessa ol deeman illeen Quraana kana. Wanni manguddoo namaatii achi nama baasulleen Quraana kana. Wanni asii barakaa namaa buusulleen Quraana kana. Wanti namni isii qara'uun sababa gurguddaa harkatulleen Quraana kana. Quraana kanatti harka haa marannu ganda keenya. Rabbii warra baratee ilmaanis barsiifatee guyyaa akhiraa ifaa asii qabsiifatee ichitti namni ifaa nuu qabsiisaa jiru Rabbi isin haa taasisu. Addunyatti illee ifaan dhaabne Rabbi isin haa qabsiisu. Akhirattis ifaan dhaabne Rabbi isin haa qabsiisu. Sheekha keenya Rabbi umurii isaanii nu haa dheereysu. Guyyaa 2 qaraayisanii jiran. Guyyaa lamaan qaraayisan kana keessatti nu qofa osoo hin taane aalama guutuu irraa gammadu jira. Warri biyyaa, warri alaa, warri bahaa, warri dhihaa, warri kaabaa kibbaa hundi toora sooshaal miidiyaatiin daawwatanii hedduu takka dinqisiifachaa jiran. Akkuma sheekha keenya ka duraan ture Sheekh Zubeyri jidduu tanatti osoo kitaaba hin qabne qaraayisaa turan, Sheekh Mahammadilleen kitaaba hin qabanii akkanumatti ta'anii qaraayisaa jiran. Namoonni hedduu waan san dinqisiifatanii, sheeyni gaafa biyya irraa bahanis naawiis haa ta'u, fiqiis haa ta'u, kitaabota hadiisaatis sunana dabalatee kitaaba osoo hin qabne qaraayisaa jiran, kitaaba asi dhiisanii kutan waan ta'eef jechuudha. Arrallee hanga namni shariilee kitaabaa hedduu banatee, amma sheekonni keenya hunduu qaraayisuudhaaf sharii 1, 2, 3, 4, kitaaba tokkorra sharii shanfaa bananii kun maal jaa, kun maal jaa jechaa akkasii qaraayisan. Osoo kitaaba hin qabne irratti haasawanii kitaaba tokko amma kalee tafsiira daqiiqaa 57 moo 8 safaa tokko qofa osoo irratti haasawanii qaraayisan. Waan silaa namni kitaabota hedduu irraa gaffidee haasa'u ta'anii mataa keessa haasawaa turan. Sheeytichi tokko kakallee as dhufe naawii qara'uu barbaada. Tafsiira hibzii hojii qaraanee jee cawwaa gaadhatti bunnoo baddallee jechuudha. Achitti hibziidhaan quraana haffazaa tafsiira akkasii qaraanee jee. Garuu tafsiirri qaraane san aliifin nu deebi akka waan takkaa tafsiira adda banneen dhageenin nu godhee jesheeni. Allahu akbar. Namuu bakka jiru dhadhawatee, namuu bakka jiru fiffi'atee gara laangee gara laangee jechuu jiraniin baana. Warri ala jiru nuti laangee dhufnee mee maashaa Allah jaatti nu tufa. Rabbi umurii isaanii nu haa dheereysu. Sheey Jamaal Aliyyi dheengadda waan jennu haasawa dheeraa haasawanii, haasawa haasawan keessatti dur gaafa waa barachuu jirru, gaafa ijoollee namni gaafa dura waa baratu naa beekaa jiraa miti. Sheey Maama firraa laaleetiin yoo namni waan kana ni beektaa naan jeeniin beeka jaaje. Namni nan biratti waan hin beeka jechuu sodaadhu Sheey Maama qofaa jee. Ammallee Sheey Maama yoo jiraachuu baate, fiqiidhaanis haa ta'u, naawiinis haa ta'u, hadiisaanis haa ta'u, namni fedhe waan fedhe dhufee ana gaafatuu jee na kuffisuu dandeette. Sheey Jamaalii Jabar Deengadda. Ammoo Sheey Maama bira niin beekan juu jee. Allahu Akbar. Nama akkanaati Sheey Maama jechuun, nama ulamaa'onni keenya hedduu irraa gammadanii hanga dhufan keessatti bakka hariiroon adda citte hunda wali hidhanii, fagoo fi dhiyoo deemanii ziyaaranii, ulamaa'ota keenya ka walirra deemee wal ziyaaruu wallaale akka isaan walirra deeman godhanii, nama addaan cite wali fidanii akka wal maxxanfatan godhanii, shoorri isaan taphatan hanga dhufanitti waan ajaa'ibaati. Eega Shee Aadam Tuulaa Rabbi rahmataa godhuuf nu keessaa deeman, tartiibni walit dhiheenya, wal ziyaaruu, walirra deemuu ulamaa'iidhaa ni cite. Bakka bu'aa Shee Aadam Tuulaa Rabbi biyya nuu deebisee janiin namni hundi gammadu jiraniin baan. Allahu Akbar. Akkasii Rabbi bakkaan nu haa gahu. Wanni nuti kadhannu Rabbi ijumaamtuu irraa nu haa qabuu qofa kadhachuu jirra. Wallaahi isin jee. Ijaamtuu Rabbi irraa nu haa qabu. Wanni isin du'aa nu gootaniif illeen tana. Rabbiin nu milkeessee, carraa keenya Rabbiin ni bareeche. Kun hundi an hoggaan taa'ee ilaalu laffaatii isin kaleessa laffaatanii Rabbiin isaan nu milkeesse wallaahi. Malee laffaatii teenyaa miti. Laffaatiin isin kaleessa laffaatan, sabriin isin kaleessa diinirra sabbartan, carraaqqiin isin kaleessa diiniif carraayitan akka isaan milkooyu nu taasifteen baana. Akkaataan isaan kitaabatti qaraa'isu jiran, akkaataan isaan darasootatti barsiisuudhaaf lafa kaayyatanii itti deemaa jiran kan nama hunda hawwisiisee, namni bakka hundaa darsa guurratee kara laangee fe'achaa jira. Asumaan walittillee dhaamtanii afooshaa afooshatti bakka jirtanitti darasootallee qubsiisuu ka qabdan, qubsiisuu qofa osoo hin taane irraa barachuu ka qabdan irra deebinee isin dhaammanna. Sheekonni keenya insha Allah qaraatii isaanii itti fufan. Guyya guyyatti ammoo wal agarree, torbaan lama lamattis taatu sagantaa godhannee, baadiyyaas magaalaas nu afeertanii waliin teenyee waan silaa namni keenyatti jiru, haala kamiin barachaa jirtan, bakka hanqinni jiru sheeyni miilaan irra gabbu'anii baadiyyaas ta'u jechuudha. Darasoota bakka san jiraniin maali jirtan, hawaasa bariisaan jirtanii jedhanii lolaniin irra jabeessuu, yoo hawaasni barachaa hin jiraanne hawaasa walii qabanii maa barachuu dhabdan jedhanii gaafatanii irra jabeessuun hojii isaaniitiin baana. Fatanaatu jira, akka ganda gandaan namni hoggaa walitti dhufe fatanaa dhiyaataaf, waan baratanirraa fatanaa kan baane yoo kaa'uu gaafii gaafatame irra deebisaa hin qabne, yookaan darasticha isaan bira jiruu itti laafe, yookaan isaanii barnoota irraa laafe, itti gabbu'anii sheeynii qoratanii waan san sirreessaa deeman. Kanaaf wal jabeessinee waliin jabaannee, namni kun waliin malee naman ta'u, waliin malee mirqaanilleen hin jiru. Arra akkana as keessa taa'uun kun waliin nu bareede. Osoo isin namni tokko qofti dhuftanii as teessanii haasawni kun ni jira? Hin jiruun baana. Waan isin akkana heddummaatanii tokkummaan dhuftaniif isinitti haasa'u jirra. Nama tokkotti haasa'u dila kana naasoo ittuun baana. Kanaaf namni waliin nama taha. Mirqaanni ibaadaallee, mirqaanni da'waallee, mirqaanni barnootaallee waliin jiraan baana. Barakaan Rabbiitis nama tokkummaa qabu wajjin, yadullaahi ma'al jamaa akkuma jaan, gargaarsi Rabbii nama tokkummaa qabu wajjin jiraan baana. Rabbiin nama tokkummaa qabu gargaara. Tokkummaa teenya haa jabeeyfannu, wal haa dhageeyfannu, wal haa kabanyu, waliin gara fuulduraatti haa deemnuun dhaamsa kiyya. Insha Allah gammadeetumaan haasoo dheereesse, reefu haasoon hin dadhabe.